Jiraatu waaqni gootaan keenya gurraachi garaa galawaa tokkichi maqaan dhibbaa deemuu garaa tariidhaa kan ta'e Waaqayyo uumaa keenya gurraachas diimaas bareedaas bushaas kan mul'atus kan hin mul'anne kan uume Waaqayyo uumaa keenya kana hundumaa dabarsee guyyaa kana yeroo kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaate fi kan kabajamuuf haa ta'u. Haati keenya qulqulleetti Dubree Maariyaamiin kabajamtuu kan taate uumamtoota hundumaa olitti uumaadhaan moggadi kan taate araarsummaan ishii hundarra kan caalu dhiifamni ishii kan namaaf yaadatu gargaarsa keenya kan taate hirkoo keenya kan taate Tsiyoon waati gooftaa keenya ideesse qulqulleettiin qulqulloota Dubree Maariyaam kabajni ulfinni maqaa ishii haa ta'u. Wareegamtoota toloota qulqulloota Eebbi sugni abbaa keenya ergamaa qulqullicha Rufaa'eeli biyya keenya hunduma wajjin tokkoon keenya wajjin bara baraa haa jiraatu. Egaa maatii Waaqayyo waa hundumaa dabarsee aangoo isaatiin jaalala isaatiin hundumaa taasisee guyyaa kanaan nu ga'eera. Anaaf isin immoo guyyaa kana geenyeerra yeroo kana sagarreerra kanaaf illee kan namaan ga'u kan namatti agarsiisu gargaarsa isaa jaalala isaa yoo ta'e eenyu qofaadha? Waaqayyoon qofaadha waan ta'eef fedhasaa ta'e Waaqayyoon bara kana bara eebba bara jaalala godhe nagaan akka nu ga'u fedhaa feenyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa ka'umsa godhannee dubbii Waaqayyoo anaaf isin hanga Waaqayyoon nu ibse wajjin laallu sagalee Waaqayyoo akkas jedhudha. Waaqayyoon gooftaan keenya hundumaa dabarsee bara isin hafetti akka jaalala Waaqayyootti malee akka yaada namaatti hin jiraatina. Egaa sagalicha kana kan argannu ergaa qulqullichi Phexros isa jalqabaa barreesse boqonnaa 4 lakkoofsa 2 gubbaarra sagalee Waaqayyoo barreeffamee jirudha. Egaa Phexros jechuun akkuma maqaa isaa beekamu hangafa dhugaboota ta'ee beekama. Sanii alatti garuu iyyuu immoo osoo waamamiin dura qurxummii kiyyeessuudhaan beekama. Erga waamamee booda immoo hojii dinqii kan ta'e jajjabaa kan ta'e hojjetee mana kiristaana keenya keessatti furtuu mootummaa Waaqayyoo kakuu haaraadhaaf kan fudhate aangoo biyya lafaa biyya samii Waaqayyoo kan kenne ati kattaadha. Kattaa kanarratti maal ijaara jedhee gooftaan kan dhugaa ba'e hangafa dhugaboota qulqullicha Phexros. Gaa qulqullichi Phexros ergaa kana immoo maaliif barreesse gaafa jenne biyya dhaloota isaa kan ta'e Room keessatti kiristaanonni yeroo qalaman kiristaanonni yeroo abdii kutan kiristaanonni yeroo eenyummaan isaanii itti gadi deebi'e waa'ee isaanii ilaalchisee abdii kutinaa hundumtuu ni ta'a hundumtuu hin raawwata. Kanaaf maal jedhe lammaffaa Phexros boqonnaa 5 gubbaan waasin dhiphise yoo jiraat hundumaa lubbuu keessan balleessuu yoo danda'e isin balleessuu yoo danda'e waasin dhiphise hundumaa Waaqayyo irratti dhiisaa jedha. Eenyu irratti dhiisaa? Waaqayyo irratti dhiisaa. Gooftaa irratti dhiisaa jedhee kan barreesse ergaa kana saba kiristaanaa ta'e warroota Kiristoos duukaa bu'an Room keessa warra jiraatan abdiin kutinaa jedhee ergaa jalqabaa kan barreesse. Boqonnaa 4 lakkoofsa 2 gubbaarra gaafa dubbisnu tokkumarraa eegallee gaafa dubbisnu akka yaada foonitti miti akka jaalala Waaqayyootti jiraadhaa malee barri isin laala barri isin foon keessanii akka yaada foonitti deddeebitan baay'ee ta'eera. Garuuyyuu bara isin hafetti akka jaalala Waaqayyootti malee akka yaada fedhii foon keessaniitti hin jiraatina jedhee sagalee kana caafe. Sagalichi immoo akkuma beekamu eenyuuf caafe gaafa jennu yeroo sanatti Kiristoos duukaa warra bu'an kiristaana haaraa warra ta'an warra gara Waaqayyootti dhufan warra eenyummaa Waaqayyoo beekan yoo ta'u har'a garuu saba Waaqayyoo sagaleen kun anaaf isiniif barreeffame. Tokko keenyaaf barreeffame laphee keenya keessatti akka jiraatu ittiin akka jiraannu sagaleen kun anaaf isiniif barreeffame. Baay'een keenya sagalee kanaan jiraachuu dadhabuudhaan kan ka'e Waaqayyo irraa yeroo adda baanee jiraachuu danda'a. Adda Waaqayyo irraa baanee jennaan immoo jiraachuu hin danda'u. Waaqayyo irraa akka adda baanu Waaqayyo nu gargaaru. Gaa kayyoo sagalee kana barri afaan akka jiru akkasuma immoo ilmi namaa umriin isaa daangaa akka ta'e nutti mul'isa waan biraan qabu. Umriin namaa waggaa guddatu jedhe Daawit faarsa 90 gubbaan yoo guddate ilmi namaa waggaa 70
yoo akkam baay'ate immoo waggaa 80 jiraata sanii ol kan jiraatu umuriin isaa umurii cubbuuti. Waaqayyo sin gammachiis, maatii sin gammachiis, nama sin gammachiis sana ol kan jiraatu cubbuudhaaf jiraata malee jireenyatii miti. Kanaaf umuriin namaa waggaa 80 yoo guddate. Abboonni keenya kakuu moofaa keessatti akka maata Saalaa, akka abbaa keenya Addaam, akka abbaa keenya Noohi fa'aa waggaa 950, waggaa 969, waggaa 930 sana jiraatanii jiran. Garuu iyyuu ilmi namaa bara Noohi keessa cubbuu waan hojjeteef, hammeenya waan hojjeteef, Waaqayyo irraa waan garagareef umuriin ilma namaa waggaa 120tti deebi'ee jedha. Seera uumaa boqonnaa 7 dubbisa. Umuriin ilma namaa waggaa 120 kanaan illee didee jennaan Daawit immoo bara seera barreeffamaa keessatti kan nu barreesse seera Ooritii keessatti maal jedhe faarsa isaa 90 gubbaatti ilmi namaa yoo jiraate waggaa 70 yoo guddate 80 sana ala garuu umurii cubbuu jiraata jedhee barreeffame. Kana amma immoo sagaleen kun Phexros kan barreesse bara isinaatitti akka fedha keessanii osoo hin ta'in akka jaalala Waaqayyootti jiraadha. Barri nu hafe yoo guyyaan nu hafe yoom nuti amma nuti laata yoomidha guyyaan nuti gara Waaqayyootti deemu umuriin biyya lafaarra jiraachuu dandeenyu hangamiidha jennee tilmaamuu caalatti guyyaan isaa hin beekamu. Kanaaf iyyuu maal jedha tokkoffaa Qorontos gubbaatti Phaawulos kan barreesse maaloo guyyicha hin beektan yeroo hin beektan horri raftanii jirtan horri hirriba keessa jirtan hirriba keessa dammaqaa. Maalii keessa jirtanii? Hirriba keessa. Hin teenya malee hin dhaggeeffanna malee hin jiraanna malee hin deddeebina malee akka nama foon uffatee deemina malee hirriba cubbuu keessatti horri kun har'allee danuu hin jiraan. Maalidhaan osoo gaabbiin galin osoo dammaqin Waaqayyoon gaafa dhufe garuu wayyoo guyyaa sana guyyaa boo'ichi baay'atu boo'icha gatii hin qabnedha. Wayyoo guyyaa sana gaddi hin baay'ata abbaan ilmaaf haati intalaaf hin boo'u. Ijoollee walitti boo'u firri walitti boo'a firri gaafa san boo'uun firra gatii hin qabnedha. Guyyaan nu fayyinaa yoomidha amma guyyaa fayyinaa amma yeroo fayyinaa amma jedhee bara sinafetti akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha. Bari nu hafe yoo Waaqayyoon fedha nuuf kenneera mirga nuuf kenneera jiraadha yoo beekan immoo dhiisaa. Garuu iyyuu immoo foonii fi miti kan daldaluu qabdan jireenya hafuurawaa jiraadha jedhee nuuf kenneera. Kanaaf iyyuu yeroo nama keessa jiru kun maal jedhama akka mana kiristaanatti yookaan akka biyya keenya Itoophiyaatti ji'a 13ffaa yookaan immoo qaaqume jedhama. Inni kun yoom jalqabe gaafa jennu dhaloota Kiristoos dura waggaa 1000 dura jalqabe. Qaaqume kan jennu kun yookaan immoo qaammee Quxaaxash kan jennu kun waggaa 1000 dura mootittii Saabaan lammii Itoophiyaa kan ta'an biyya Itoophiyaa keessatti kan jiraatu mootittii Saabaan karaa Yerusaalem deemtee ogeessa Salomoon irraa kennaa fudhachuudhaaf ogeessi ogummaa guddaa qabu kun abbaan ogummaa abbaan nageenyaa abbaan dhiifamaa Solomoon kan jedhamu kun eenyu isa laaluun qaba jettee karaa Yerusaalemitti imalteedha. Yeroo kana mooticha Solomoon bira gaafa geessu mootichi Solomoon waan gurguddoo hedduu mootittii Saabaadhaa kenne jedha. Isaan keessa garuu fedha ta'ee fedha Waaqayyoo ta'ee ogeessi Solomoon mootittii Saabaa lammii Itoophiyaa kan taate fuudhee ture. Yeroo sanatti garuu iyyuu kennaa inni isaaf kenne ishiidhaaf kenne qubeellaa yookaan yeroo ammaa qalabatii kan jedhamu kana qubeellaa harka ishii kenne. Qubeellaa sun immoo yeroo sanatti maal jedhamee hin Quxaaxash kan jedhamu yookaan immoo yoodhu oduu misiraachoo gammachuu misiraachoo fudhadhu jedhee quba ishiitti kan kaa'e suni achirraa eegalee hin Quxaaxash jedhame. Maal jedhame Quxaaxash? Tokkoffaa moototaa boqonnaa 10 lakkoofsa 1 dubbisa. Kana booda ishiirraa illee ilma argate ilmi inni argate immoo ilmi jedhama jechuudha. Kanaaf lammii Itoophiyaa kan taate mootittii Saabaan gara Yerusaalem deemtee kennaa fudhattee yeroo sanarraa eegalee hin Quxaaxashiin kun itti fufe. Yaa ta'uti qaaqume jechuun immoo maal jechuudha gaafa jenne qaaqume jechuun dabalataa jechuudha. Maal jechuudha? Dabalata. Akka biyya keenyatti waggaan tokko jamee qaba 12 qaba. Garuu 13 jenne dabalata guyyaa 5. Inni kun immoo akka mana kiristaanaatti bara Yohaan bara Maatiyos Maarqos Luqaas 5 oola. Bara Yohaanis immoo meeqadha? 6 ta'a jechuudha. Bara qaaqume yookaan immoo qaammee 5 taatu
bara Yohaannis soomni raajotaa yookaan immoo gannaan sadaasa 15 qabamee muddee 28 kataa jechuudha. Waggaa tokko guyyaa tokko maal ta'a duwwaatti gabbutamu. Bara garuuyyuu bara Maatiyos, Maarqos, Lukaas guyyaa 15 qabamee sadaasa soomni gannaa yookaan immoo raajotaa muddee 29 kataa dhaloota goota jechuudha. Kanaafiyyuu inni qaaqume jennu kun dabalata jechuudha. Maaliif gaafa jenne qaaqume kun akka mana kiristaana keenyatti fakkeenya gurguddoo qabdi. Yeroo kana keessa fakkeenyummaa isaa tokkoo fi inni guddoon waa'ee sooma Yoodiiti. Dubartittii qajeeluu kan taate macaafa Yoodiiti gubbaatti yoo dubbisne seenaa ishee arganna. Isa gubbaatti kan barreeffame waa'ee sooma Yoodiiti kan of keessaa qabu. Qaaqumeen kun guyyaa 5 kun soomaan subaayidhaan kan gaggeeffamu sababa kanaaf. Inni biraa qaaqume kan jennu kun ce'umsa yookaan immoo bara kakuu duraa yookaan immoo barri itti jiraanne kun waggaa 2016 bara 2017 seenuu keenyaaf ce'umsadha jechuudha. Barri fokkisaan, barri hammeenyaa, barri gaddaa, barri dhiphuusu darbee bara eebbatti seenna jennee yeroo itti eenyudha. Kanaafuu ce'umseedha. Inni biraa qaaqumeen maalidha gaafa jennee mallattoo dhufaatii Waaqayyooti jedha. Mallattoo maaliiti? Dhufaatii Waaqayyoo. Kana jechuun akkuma kakuu moofa yookaan immoo bara moofa kanarraa bara haaraatti ceene nama haaraa taane laphee haaraadhaan ceene hammeenya dhiisnee gaabbiidhaan ceene dhufaatiin Kiristoos irree jireenya biyya lafaarraa gara jireenya samiitti ce'uu dadhabbii biyya lafaarraa gara boqonnaa mootummaa Waaqayyootti ce'uu boo'icharraa gaddarraa gara dhiifamaatti ce'uun fakkeenya mootummaa Waaqayyoo yookaan immoo fakkeenya dhufaatii Waaqayyooti qaaqumeen kun. Kanaafiyyuu maal jedhu bara isinaafee kanatti akka heeyyama Waaqayyoo jiraadha jedhe amma bara 2016 xumurreera deebisuu dandeenya saba Waaqayyoo hin danda'amu. Guyyaan kaleessaa hara ta'uu hin danda'u. Yeroon darbe amma ta'uu hin danda'u. Kanaaf guyyaan fayyinaa amma jedhee kan dubbate Phaawulos dubbii fayyinaa keessatti yeroon fayyinaa jira amma ta'e nutillee bara nuufetti akka heeyyama Waaqayyootti jiraachuu qabna. Barri nuufe bara gaarii nuuf ta'a jennee kadhannaa yaadachuu qabna. Bara nuufetti nama haaraa taanee ce'uu qabna. Kanaaf barri isin waan ammaa hojjeta sun hin ga'a. Barri haadha hiyyeessa imimmaan lafarratti lolaasa sun hin ga'a. Barri dhugaan jallatee dhugaan dhabamee mirgi dhabamee ittiin gammaduun ittiin faarfachuun osoo Waaqayyoon hin beekin jiraan sun hin ga'a. Bara isin ofitti akka jaalala Waaqayyootti jiraadha. Barri dhiinni ilma namaatti dhangala'aa ture. Barri qayyeen keenya nagaatti dhabe. Barri ba'anii galuun rakkootti ta'e sun hin ga'a. Barri hammeenyi itti baay'ate sun hin ga'a. Bara Waaqayyoommaaf nu dagate jennee hundumti keessa keenya madeessine sun hin ga'a. Bara hiyyeessitti cunqurfame sun hin ga'a. Bara horroo of qabanii aangoo isaanii itti mul'isan taayitaa isaanii itti mul'isan horri Waaqayyoon qaban bara itti cunqurfame sun hin ga'a. Amma garuu bara sinafetti akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha jedha. Kun hunduun ga'a. Ilaala saba Waaqayyoo kun hundumtuu hin ga'a. Hundaa kan taasisu Waaqayyoodha isa wajjin jiraadha. Hundumaa kan gochuu danda'u Waaqayyoodha isa wajjin jiraadha. Barri kun isin hin ga'a. Barri jireenya foon keenyaatti daldalaa turre. Barri qonnaaf itti fiigaa turre. Barri horii keenyaaf itti fiigaa turre. Barri barumsa keenyaaf itti fiigaa turre. Barri waa'ee yaada foonii qofaaf itti dhamaa turre hin ga'a. Amma garuu isallee hojjechuudhaaf heeyyama Waaqayyoo dhabuu qaba. Akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha. Waan kana jechuun akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha. Maaliif wangeela qulqulluu Luqaas boqonnaa 16 gubbaatti hin beeknu seenaa isaanii lama Alaazaariif Nawee nama sooressaa fi hiyyeessa ta'e Waaqayyoon nu barsiise hin beeknu nuti. Akkamittiin bara eenyummaa namaa jiraachuu dadhabnetti. Laala Alaazaar nama hiyyeessa ture ollaan qaba ollaa isaa saree ture. Dawoon isaa saree ture hirkoon isaa saree ture. Yoo irra ciisanis yoo isa nyaatanis yoo isa madeessanis nama hin qabu nama dhabe saba Waaqayyoo nama dhabe hin jedhina. Nama hin qabu hin jedhina. Namni akka shomboqqos gaafa itti hirkatan harkaa kufuu danda'a. Gaafa dawoo godhatan kufuu danda'a laakki nama hin qabu hin jedhina. Horri Waaqayyoon abdii godhatan ce'anii jiran. Horri garuu nama abdii godhatan baay'ee isaanii kufanii jiran. Kanaaf Alaazaar baay'ee waan beela'u
waan hiyyeessa ta'e waan dhukkubaan dhaame waan geessi isaa madaa'e nama dhabe fira dhabe ollaa irraa dhalate dhabe haadhaaf abbaa dhabe kafana kan ta'u hundumaa dhabe dallaa keessatti kosiirratti gatame saree wajjin nyaachuu jammare saree wajjin jiraachuu jammare madaan isaa waan madaa'eef saroonni qaama isaa irraa arraaban namummaan isaa irrate maal ta'e dhukkuba foonitti bar gadda foonitti bar hiyyummaa foonitti bar hundumtuu garuu iyyuu eenyudhaan darbuu danda'a waaqayyoodhaan darbuu danda'a abbaan qabu hin jedhina abbaan keenya waaqayyoodha malee haadhaan qabu hin jedhina haati keenya kennaa keenya durree maadhaayudha malee namni haadha ofii abdatu haati keenya guyyaa tokko nu wajjin dandeessi garuu durroo maadhama akkas miti abbaan keenya nu nyaachisanii waase gaaf tokko nu ifachuu danda'a lakki waaqayyoon akkas miti suma cubbuu hojjennu osuma isa baddallu osuma isa miinu inni waa'ee keenya madaa'ii du'a malee kan nama jibbuu miti waaqayyoon kana naman qabu hin jedhina Alaazaar jireenya isaa hin jiraatu waa hundumaa jiraatu akka waaqayyootti darbe barri darbeera waan ta'e gaafa tokko seenaan isaa jijjiirame namni Naween kun nama kana nama godhee waan hin laalle guyyaan isaa ga'e barri inni jiraate ga'eera laala barri inni jiraate waan ga'e barri ce'umsaa hin dhufe kaa barri walqixxummaa hin dhufe barri mirgi namaatti kabajamu hin dhufe barri hundumtuu fuula waaqaatti kan qulqullummaatti laallamu hin dhufe Alaazaarudha hin ka'e hin boqate biyya lafaarraa erga boqate ajjabame ergamootaan marfame galataan marfame gara teessoo waaqayyootti ol ba'e laala kaleessa da'oo dhabe uffata dhabe boba Abrahaam jala taa'e hirkoo Abrahaam jala taa'e Abrahaam odaa godhate jala taa'e Abrahaam wajjin jiraachuu eegale eenyuun Alaazaar namas dhabnu guyyaan isaa jira malee firas dhabnu guyyaan isaa jira malee qabeenyas dhabnu guyyaan isaa jira malee kana Alaazaari kun hin jijjiirame boba Abrahaam jala taa'e ergamootaan kabajame inni biyya lafaa irratti akka gaariitti jiraate Naween immoo yeroo hundumaa qabeenya isaa da'oo godhate firri isaa ollaan isaa qabeenya isaadha qabeenya isaan of eegee jiraate garuuyyuu guyyaan tokko hin jira wangeela qulqulluu Luqaas boqonnaa 12 laala namichi soorechi oomisha gaarii oomishee waan baay'ee hojjete gootaraa qopheesse callaan isaa gootararra caalee jedha laalame gootararra caalee callaan isaa oominni isaa sana booda fuudhee gootaraatti galche maaloo bara kana callaan natti baay'ateera eessatti galcha gootaraan koo immoo xiqqaadha jedhee guddaa ijaare itti galche hin baay'ise kana booda gaafa inni gootaraatti galchee halkan sana ga'u maal jedhee lubbuu isaatiin lubbuu koo kana booda yaaddain waan si barbaachisu bara ati jiraattu guutuu kanas nyaattu kiloo si qopheesseera maal ta'ii nyaadhu jedheen waaqayyoon immoo guyyaa qaba kaa hundumti keenya guyyaa qabna bara akkasumaan dadhabna malee yeroon keenya hin beekamu akkasumaan dadhabna malee waamichi waaqayyoo akkam akka ta'e hin beekamu kanaaf namichichi gootaraa isaatti oomisha guutee callaa baay'isee nyaadhu jedhee gaafa jiraatu halkan sana immoo ergamaan du'aa dhufee sin barbaada maalan ta'a harrabe waaqayyoon dhufee sin barbaada waluun jedhe tolee jenna moo hirrifanna eenyutu qophaa'e waaqayyoon na barbaaduu danda'a lakki isa biran deema qophaa'uun qaba eenyutu jedhe namni tokko karaa deemuuf gaafa ka'e gaafa waa wayii yaadate dhiqatee miicatee uffatee qophaa'ee jiraata garuu waaqayyoon dhufee sin barbaada yoo nuun jedhe eenyutu mana isaa daragate eenyutu laphee isaa qulqulleeffate eenyutu waaqayyoon simachuudhaaf qophaa'e nu keessa kanaaf barri kun bara ce'umsaati qophaa'uu barbaachisaadha kana booda maal jedha namichi maaloo xiqqoo nyaadha jennaan lakki guyyaan kee ga'eera yeroon kee ga'eera hanga ati jiraattu kanuma amma sin barbaada kana booda maal jedheen ergamaa waaqayyoo silaatuu deemuuf kaaseerta isaati qopheessite kana moo eenyutu nyaata nuti biillaa ijaaruuf yaanna osoo biillaan keenya keessa jiraate yoo keessa boqan eenyutu wajjin jiraata laata konkolaataa bituuf yaanna konkolaataa keenya keessa fedha waaqayyoo ta'e osoo keessa hin jiraatin osoo beeraa deemne eenyutu wajjin jiraata laata galaa maal qopheeffan konkolaataa bituuf maallaqa bituuf uffannaa bituuf barumsa barachuuf eebbifamu hin dhamaanna waaqayyoo wajjin jiraachuuf eebbifamuuf garuu mee akeeyyatu dhama'ee laata ga'eera baqa barri kana hin ga'a barri akkasii kun hin ga'a hin jiraatna jechuun miti barbaange garuu yoo akka heeyyama waaqayyooti jiraadha
akamal jiraadhay akka heeyyama waaqayyo yaa goofta heeyyama kee fooqii ijaaruun cubbuun qabu lakki heeyyama kee jechuun barbaachisa malee amma karoorri keenya bara dhufutti maani fuudhee diraarii godhadha heerumeen abbaa warraa godhadha jenna malee heeyyama waaqayyo yoo hin ta'e anu heerumeen diraarii godhadha kan jedhu jiraan keessaa waaqayyo maal keessa godha warri jedhan baay'ee isaanii eebbifamnee barannee qoonnee dadhabnee waan hundumaa argachuu yoo feene hundumaa kan dursu heeyyama waaqayyooti jechuutu barbaachisaadha. Maal jechuun barbaachisaadha? Heeyyama kee yoo ta'e laala maaliif hin beeknu guyyaa Tulluu Taaboor abbaan keenya Phexros maal jedhe yaa gooftaa heeyyama kee yoo ta'e jedhe godoo sadii nan ijaara tokko Moosiif tokko Museef tokko Eliyaasiif nan ijaara heeyyama yoo ta'e heeyyama waaqayyoo heeyyama gooftaa yoo ta'e barachaa jira heeyyama gooftaa yoo ta'e daldalaan jira heeyyama gooftaa yoo ta'e gaabbii galuu fayyaadhaadha heeyyama gooftaa yoo ta'e akka fedha isaatti jiraachuu fayyaadha jira kan jechuutu barbaachisa barri darbe sun ga'uu qabu waan ta'e jennee waaqayyo wajjin deddeebi'uu barbaachisa. Sana booda garuu Alaazaar eega boqote Nawween maal ta'e guyyaan isaa hin ga'ee hin boqote gaafa sana immoo inni biyya lafaarratti da'oo isaa kan ta'e hirkoo isaa kan ta'e qabeenya kan ta'e samii irratti garuu da'oo isaa hirkoo isaa ibidda ta'e raammoo bara baraaf hin duune ta'e ibidda boba'ee namarraa dhaamne ta'e waaqayyo kan jalaa kan nu baraaru fedhaaf heeyyama isaa nu baatu. Kana booda isaan lamaan kun hin boqotanii Nawween maaloo abbaa koo Abrahaam gubadheera obboleessa koo Alaazaariin naaf ergi jennaan lakki inni gara kee dhufuu hin danda'u barratti jiraatte akka fedha foolii keetti jiraatte barratti hinsaa keessa jiraatte barratti hiyyeessatti cunqursite barratti hiyyeessa gadi qabdee itti miidhaa turte raawwateera amma bara jiraatteerta kana booda barichi biraasiif hin barbaachisu edduma sana turii. Kanaan bal edduma sana turi jedhee waaqayyoon gooftaan abbaa keenya gooftaan keenya uumaan keenya Abrahaam irra ture waa'ee kana isaan barsiisa ture. Kanaaf amma anaaf siin garuuyyuu jiraachuu keenya yaadna malee akkamitti akka jiraannu yaadnee beekna laata. Kanaaf faarsaa Daawit maal jedha abbaan keenya Daawit faarsaa gubbaatti faarsaa 135 yookaan 136 gubbaatti waan gurguddaa kan hojjete gaarummaan isaa bara baraafi maal waan hojjete waan gurguddaa dinqii kan hojjetu bara haaraa godhee bara moofa kan dabarse kakuu moofa dabarsee kakuu haaraa kan fide dhiiga isaatiin nu bitee dhiiga isaatiin nu du'ee hoolaan qaraaniyoo akka hoolaa qalamuu afaan tokko sun dubbate qaraaniyoo gubbaa kan oole waaqayyoon ilma namaaf jedhee du'e ilma namaa uume harkatti ofiisaa kan madaa'e waan gurguddaa waan hojjete gaarummaan isaa bara baraafi bara baraa gaarummaan isaa bara baraa diimtuu guyyaatti kan moosise gaarummaan isaa bara baraa guyyaa ifaan kan deddeebise hundumaa kan raawwate bokkaa kan kenne rooba kan kenne aduu kan kenne ifaan kan nuuf guuge gaarummaan isaa bara baraa urjii fi addee sammuu halkanitti kan moosise Daawit mee ogummaa waaqadhaadha halkan samiiwwan kun urjii bareechanii addeessi urjii bareessee guyyaa ammoo aduu yookaan biiftuun urjii bareechitee samii bareechitee akka jiraattu kan taasise gaarummaan isaa bara baraaf eenyutu garuu isa kanaaf galata isaa jedhe eenyutu garuu waaqayyootu nutu facaase nu dhoqqee jiiratti facaase lafatti kan roobe isaadha bishaan kan jiise isaadha aduun kan isaadha bishaan kan isaadha qilleensi kan isaadha kan goggose kan jiise kan magarse kan biqilche firee kan itti godhe isaadha jedhee eenyutu galateeffate laphee kiyya keessa bulee akkam baradhu kan na taasise sammuu kan naaf kenne harka miila kan naaf kenne isaadha warri harkaan miila hin qabne jiran yaa gooftaa galata kee kan jedhe eenyudha laata waan guyyaa hunduma dabarsite yeroo kanaan kan nageesse ani homaa siif hin qabu yaa gooftaa galata kee kan jedhe eenyudha laata Daawit garuu biiftuu guyyaa kan moosise addeessa urjii kan kan moosise gaarummaan isaa bara baraaf jedhe jaalalli isaa bara baraa dhiifamni isaa bara baraa dandeettiin isaa bara baraa hin daangeffamu inni jalqaba kan jiru alfaa kan booddee kan jiraatu omeegaadha waaqa kana qabna galanni bilbilli waaqa keenyaaf haa ta'u kanaaf saba waaqayyo barri nuuf haa ga'u amma mi'a keenya xamu bara haaraa himachuudhaaf gaabbii galan mi'a keenyatu immoo waa'ee bara 2010 yaadisee bara haaraa kanatti nama haaraa ta'uu barbaada
Kanaaf maal jedha Phaawulos bara bitaa jedha. Bara maal godhaayi bitaa kan jechuun maallaqaan bara bitaa osoo hin ta'in hojii qulqullummaatiin bara hammeenya sana bitaa bara qulqullummaa taasisaa. Bara dhiibbaa sana jalleessaa bara gaarummaatti fidaa. Maaliif bara waraana balleessinee bara nageenya fiduu dandeenya bar yoo maal ta'an yoo nu akka fedha Waaqayyootti jira. Bara gadditti baay'atu balleessinee bara gammachuu fiduu dandeenya bar. Kanaaf ani nama qabu jechuun hin barbaachisu. Nama warri qabu jedhan baay'een isaanii jiran. Garuu immoo horroonni nama abdii godhatanii kufan immoo baay'een isaanii jiran. Kanaafuu ani nama qabu hin jedhinaa. Firran qabu hin jedhinaa. Ollaa qabu hin jedhinaa. Namni gaafaatti waan qabdu si jaalata. Gaafaatti waan gaarii qabdu si jaalata si dhiyaata. Garuu iyyuu gaafaatti harkaa dhabdee si jibba. Baay'een namoota gaafa sargii namaa yookaan cidha namaa nama ajjabamuudhaaf gammachuudhaan dhufa. Namni sun garuu gaafa dhukkubsate isaan biratti kan argamu jira laata. Kanaafiyyuu namni guyyaan isaa gabaabaadha. Gargaarsi isaa gabaabaadha. Harki hidhannaa isaa gabaabaadha. Nu kunuunsu irratti gabaabaadha. Harka duwwaatti deeffachuu danda'a. Kanaaf inni nu kunuunsee nu dhiisne Waaqayyo qofaadha. Waaqayyo qofa abdii godhadha. Eenyu qofa? Waaqayyo qofa. Horroonni Waaqayyo qofa abdii godhatanii jireenya isaanii jiraatanii jiran. Horri garuu Waaqayyoon abdii hin godhanne. Horri akka fedha foonii isaaniitti jiraata. Horri waa'ee foonii isaanii daldalan. Horri ganamas galgalas waa'ee foonii isaanii dhamaanii baay'een isaanii badanii jiran. Kanaafiyyuu maal jedhe Phexros bara sinafetti. Bara foonii dabarsan dhiisaa bara sinafe kanatti akka jaalala Waaqayyootti jiraadha. Abboommi isaa eegaa, seera isaa eegaa, gaabbii galaa isa waliin jiraadha. Hiyyeessa miidhina, dhugaan dabsina, baatanii galuudhaaf nageenya labsaa. Yeroo hundumaa heeyyama kee jedhaa. Yoo nyaattan eebbifadha, yoo yaaddan eebbifadha, yoo karoorsitan Waaqayyo waliin karoorsaa kophaa keessan miti. Kophaa ofii waan godhu hin jiru. Kanaaf maal jedha Yohaannis boqonnaa 15 gubbaatti namni Waaqayyoon alatti waan godhuu danda'u tokko illee hin jiru jedhe. Waan tokko Waaqayyoon alatti gochuu hin dandeenye. Qa'ee keenya ijaaruudhaaf, mana keenya ijaaruudhaaf, keessoo keenya ijaaruudhaaf, naxalaa adii uffannee gara mana qulqullummaa dhufuudhaaf heeyyama eenyu ta'uu qaba? Waaqayyo ta'uu qaba. Kanaafuu yaa gooftaa heeyyama kee yoo ta'e, fedha kee yoo ta'e akkasii wajjin jiraannu jennee Waaqayyoon gaafachuu barbaachisaadha. Yoo sana goonedha Waaqayyoon gooftaan waa hundumaa nu dabarsee, bara hammeenya dabarsee, bara gaarii nu taasisee, waa hundumaa nuuf godhee akka isa wajjin jiraannu kan nu godhu. Yoo isaan garuu iyyuu akkasumaan dhamaan. Laala akkasumaan dhamaan. Kanaaf wangeela qulqullicha Yohaannis boqonnaa 17 gubbaatti seenaa isaanii akkuma 21 gubbaatti seenaa isaanii akkuma beeku Waaqayyoon alatti ba'an. Mee saba Waaqayyoo ilaalaa. Gaafa gooftaan Yesuus Kiristoos mana cidha dookimaasitti cidha qopheeffame irratti isaan affeeree isaan nyaachise isaan gargaare yeroo gammachuu isa wajjin argamanii yeroo nyaata isa wajjin argamanii yeroo eebba isa wajjin argamanii gaafa garuu inni abdiif samii kanaaf jedheetoo qaraaniyoo gubbaa oolee dhiiga isaa dhangalaasu eenyutu isa faana hirmaate laata jiraayuu akkasuma laalaa. Waggaa meeqa isa wajjin nyaata isa wajjin dhuganii gaafa garuu iyyuu inni dhiphatu halkan dhiphuusa gatanii kan baqatan meeqatu jira laata. Kanaafiyyuu hundumaa dabarsinee hundumaa taasisuudha. Hundumaa raawwachuudhaaf heeyyama Waaqayyoon barbaachisaadha. Barri haaraan amma bara haaraa ta'uudhaaf jaalalaan nageenyaan jiraanna jennee walii dubbachuu caalaa laphee keenyaan bara jaalaa bara nageenya taasisuun barbaachisaadha. Kara Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Waaqayyootti deebinee Waaqayyoon maal ta'a nutti deebi'e. Kanaaf maal jedhe Isaayyaas isa dhumaa tokkoffaa Isaayyaas raajicha boqonnaa 1:19 gubbaatti ishii yoo yeetan firii biyya lafaa nyaattu lakki yoo yeetan immoo seefii si nyaataa jedhu. Maaltu si nyaataa? Seefii. Tole yoo jettan eeyyamtan biyya lafaa irratti waan gaarii waan miidhagaa nyaatu samii irratti immoo jiraata taatu. Lakki yoo jettan garuu iyyuu cubbuutti yoo deemtan garuu akka yaada foonitti yoo jiraatan ammallee garuu seefii si nyaata jedhu. Maaltu si nyaataa? Seefii. Kanaaf iyyuu barri darbe sun hin ga'a bara haaraatti nama haaraa ta'uudha. Ishii yoo jenne firii biyya lafaa baasu hundumaa nyaanne. Waaqayyoon waan argamu hundumaa argan. Eebba Waaqayyoo argan. Jaala Waaqayyoo argan. Lakki barri kaleessa haarallee nama barbaachisa jennee kan ejjummaa isaatti, kan to'annaa isaatti, kan soba isaatti, kan sagaagalummaa isaatti, kan waa'ee qabeenya ofii qofa haasa'u qabeenya ofii qofatti deema taanaan
seefisi nyaata. Waaqni nyaata seefisi nyaata. Kanaaf tole jennee Waaqayyo ayyamnee firii biyya lafaa baas nyaachudha nama haaraa ta'uun kan barbaachisa. Jaalallaan jiraachuun barbaachisa. Heeyyama Waaqayyootiin jiraachuun barbaachisa. Qulqullummaa raawwachuun barbaachisaadha. Kanaaf maal jedhe Phexros bara isin hafetti barri foon keessan itti hojjeta sun ga'eera. Bara hafetti garuu akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha jedha. Akka heeyyama Waaqayyootti jiraannu Waaqayyo gooftaan maal ta'uun nu gargaara. Inni heeyyama isaa ta'e akka nu gargaaru fedhaaf heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Gaa saba Waaqayyo namni nama ta'e hin jiraatan guyyaan isaa yoom akka ta'e hin beeku. Barri isaa yoom akka ta'e hin beeku. Qabeenya abdannaa qabeenyi hin darba. Uffata abdannaa uffanni hin darba. Keessumni abdannaa keessummaa hin darba. Taayitaa aangoo abdachuu dandeenya aangoon hin darba. Beekumsa argachuu dandeenya beekumsi hin darba. Kan hin dabarre kan hin jijjiiramne kan hin geeddaramne yeroon kan isaan geeddarre jecha Waaqayyoo fi Waaqayyo qofaadha. Waaqayyo wajjin jiraachuun barbaachisaadha. Bara hafetti akka nageenyaatti akka jaalalaatti Waaqayyo wajjin akka jiraannu fedhaaf heeyyama abbaa keenya nuuf haa ta'u. Hunduma keenyaaf immoo laphee nuuf kenne laphee Liidiyaadhaaf saaqe nu saaqe laphee Daawitiif kenne Waaqayyo hunduma keenyaaf kenne isa wajjin jiraannee isa wajjin mullee akka mootummaa isaa dhaallu Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Sagalee isaa kan nu barsiise haga yammaatti kan nutti hime bara sinafetti akka heeyyama Waaqayyootti jiraadha kan jedhe heeyyama isaa raawwannee wajjin jiraannee gaabbii gallee firii buufannee firii qulqullummaa argamsiifnee foon dhiiga Waaqayyoo fudhannee tajaajilaa mana isaa gammachuudhaan immoo dhaamsa mootummaa isaa akka taanu Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Eenyu nu haa gargaaru? Waaqayyo nu haa gargaaru kan nu barsiise kan nu gorse maqaa Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyo fayyadamee si duwwaa maaramee fi kabajamaa